Obboleeyyan wajji rafu jiran. Wajji. Namni tokko yoo walitti dhiyaatee rafni adda adda yoo rafeeti dubbistoonni kun maaliif walitti dhiyaatanii rafuutu hin jiran adda adda rafu Assalamu jedhanii alaikum gaajaa warahmatullahi wabarakatuhu. Hordofuu fi dhaggeeffattoota keenyaa akkam jirtan isin fayyaadha. Jirra gaannoo gaata rabbiiti. Dhageenyi jirra. Akkasumatti gaa uummanni gaa habaa dhiicha malee manaan doreen yeroo Naa dubbatilleedha. Maaliif nama dhugaa nama soobu? Maal isaa wanni? Sumaa fideensaa gaa shakkisan. Sumaa fideensaa shakkisan. Shakkeen biqiltuu hin jirtu bar. Nagaa namni lafaa ka'ee loluunis ni jabaatti. Anuma hundi itti dubbiin. Mee jara keenya mee gisa kan loltan nuti. Obboleeyyan isin fakkaatan namu. Waan biraa isin fakkaatan. Komantii jala haa jiru. Wallaahi bira. Hundaa booda khalaas dhalaan tun akkumatti waa shakkiti beekte. Dhalaan hunduu ishii tokko naase. Aywa maali haa ofii adam maaltu jennata keessaa baase. Tana. Shakkiidha. Ati muka ta'e shakka taaree jaarsaa booda. Yaani wani miskiina teesse waan shakku. Gin wani si shakkisiisu. Maal jebeedha? Nama kana jechuudha yoo kam takka illee shakkitee bara waan biraa haga waan sun yoo irratti gartee adda baafattee waan sun jechuudha dhugaa ta'uu godhate yoo shakkitee akka beekellee yoo loltellee dhugaadha. Osoo waan sun adda hin baafanne godhe. Ani hin beekne wallahi gasha Oromolleen gaafa itti rabbi shakkan ganna gadaa itti beekte. Namni lafaa ka'ee akkuma nama shakku kunis na ajaa'ibsiisa. Waajjira keenya waliin jeefi biyyoon tun oggus ammaan tan jira dhuftee mana kiyya dhufte. Akkasitti kalaas na kijibdaa naan jedhan garuu na kijibdaa waan akkana akkanaatiin deemtalleedha jeeni tolattillee hime tolaanis akkasitti amansiisuu deeme jammaan isa uummanni yoo shanyii takka baru waliif ammoo maal jaabar. Hin beekne egaa lammiin qoleeyyaa wal beektitti Oromoon gaafuma hin beeku. Waan akkanaatiin jee baritti hime. Hin beekne. Inni illee karuma isii dubbachuu eegalee dagee. Karuma isii dubbachuu eegalee bara. Eeywaa namni dubbate hin jiru. Bu'uura jechuun gidaanatti wallaa haala asitti ammaan kana yoo ati jaartii wallabdee manguddummaa naa seettee nama namatti himattee barte manguddummaa siyaasa dhufan. Osuma kan laaltee jirtu haasaniituma adda si asii si biraa yaan malee inuma tolchanii deeman. Jireenyu biyya namaa tana qabas ta'ee hin beekne wallahi. Wallaahi. Nama tokko kanuma gaarii yaaduutu bareeda beekaa hundumaafuu. Takkanaati jara kan isin faasabuu dubartiin akkatti waan shakkinaa. Namni obboleetti jira. Intala firaa jira. Osoo waan takka adda hin baafne jecha faasabuu dubartiin hedduu waan shakkiti. Dhiirtillee barta dubartii jala shawaa shakkitu ni jirti. Dhiirtiin wayyaa qusha. Dhiira dubartii daran waa shakkitu hin argine. Dhiira dubartii daran waa shakkitu hin argine. Laa warri dubartiin hundi bara akkumatti maraammaytu billaale. Ati ammaan ta misaaliif yoo jechuudha jaarsa kee jechuudha dhalaa takkaa wajjin mana hajaa yoo taate sii quban qabne jechuudha alaa itti dhufte isaan lameen wal bira garte maal goote? Yaani osoo hin agarre dubbachuu hin danda'u. Maaliif ayini ayitoo libbee fardaa jira maali waan ijji gartee onnee murteessite. Osoo waan takka agarre dubbachuu hin ulfaatti. Kanaafuu osoo waan takka irratti arginu osoo isaanii waan takka dalaguun argin hin lolu ka'ee. Maaliif namni kun waa meeqa jira saahibummaa jira yaani obbolummaa rabbii jira lafaa ka'ee akka jaalatan ta'ee adeemgatuma kan danda'u abadan hin jiru. Dara gaa ko tun dulti mara tura. Sumaan maraache ta'uunis nama dhagaa isiinuu isaan na maraachetti. Ammaan tana misaali ammaan tana. Kasaba ammaan tana biyyatti haa ta'u biyya ormallee haa ta'u ammaan tana. Yoo ammaan tana dubartii akka ammaa dubartii akka jaarsa hin gahu ammaan tana ka'ee intala obboleettii isaa ta'u ati obboleettii isaa hin beektu. Ati mana hin jirtu bakka biraa deemte. Imala jechuudha magaalaa fagoo fa'aa deemte. Kunoo ubbeetti yaa mire. Ati ubbeetti si jaan takka hin garree akka isheen dhufu jirtullee ee quban qabdu ta'a. Mana keessa mana ati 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 hin jirtuumi. Mana isaa kan dhuftee gaa. Obboleeyyan wajji rafu jiran. Obboleeyyan akka wajjira bare. Wajji rafuu hin baanu. Yaani mana tokko keessa rafu jiran. Mana tokko keessa rafu jiran. Sah sah. Wajji rafuu hin ta'in mana tokko keessa wajji rafu jiran. Yaa hayyee. Akkam godhame? Quban qabdu. Yaani namni tokko yoo walitti dhiyaatee hin rafne adda adda yoo rafes dubbistoonni kun maaliif walitti dhiyaatanii rafuutti hin jiran adda adda rafu jiran egaa ajaa'ibsa ta'ee adda baay'illee waan hin beekuu hin dandeenye jecha loluun ni ulfaatti. Hin lolu yoo wal biratti arge qofa hin lolu. Wal biratti arge qofa. Aywa. Aywa. San malee nama asatti yommuu isin as raftee inni gama rafee waan irra hojjetu hin jiru. San rabbi ittiin gaafata waan na dura dalaganii waan argin takka dubbachuun ni ulfaatti. Ni ulfaatti gaa. Maaliif sammuu namaa tullee wal dhabdi. Kana wanni isin jeen mala beektaa? Amma deemtu dhuftee mana guyyaa san. Osoo mana keessa jechuudha namni kun gaabiyee hakan guyyaa akka taa'u taa'ee jee ni rafaa mire. Aywa. Aywa. Atillee achi raftaa illee asiin rafa. Nu hirriba jiru amma isaa dhuftee isheen lafatti akkam nu gooti jedhee yaadeera. Hojii guuteen tun eegii. Ableen nurraan deebisu. Ableen nurraan deebitu. Mushaan qazeetiin danfitu dheeydu ableen nurraan deebitu. Hanga zeetiin danfitu dheeydu. Subhanallah. Hundaafuu rabbi nu baase. Hundaafuu gaa rabbi nu baase amma shakkiidha. Shakkiin shakkii gaa yeroo amman tana. Numa deemuu wayyaa keetiin deeme beekte. Achi bahuu wayyaa keetiin hanga si'eetti isheen wanni itti sani baanee as dhufne. Alhamdulillah amman tana kalaas mataan kun mataa kanaa waan hawwatu yaa'ee. Ati wanni si baasu hin jiru gaa ilmaan Amman tana baay'ees. achi ni deebina deemnu akka itti si deebisa kalaas. Eessatti? Akka itti si deebinee dhufa. Isheen mana adeemtu malee maal maal goona? Laa laa ani hin deebi'u achitti dalaguman seene yoo taates malee laa dalaguma mana geessan haadha manaatis mana baasee haadha ilmaan qabdu mana baasee mana deebi'uun isa Ammoo ittiin amma obboleessi illee mirgoo qaba. Obboleessi illee mirgoo qabaatu ati isiin tun ilmaan qabdi siifi dhalaan ta'e gaafa dhiirti dhalte akkasii mootee beekti. Kanaafuu ana haadha karraa manaa baasee mana kan kee taa'uun isin ulfaata. Ijoollee sirra dhaqxee deemuun siif waa hin hafne waan deebi'e. Anis waan dalagaa seera bultii keessan illee balleessuu isaan hin dhufneef jecha dalagaa hin dhaqi malee hin deemu manatti. Wanti hin deebitu. Hin deebi'u. Dalagaa yoo ammaan dhufee dalagaa deemta. Yaani gisuma agartee dalagaa bakka jiru sun lamaan ta'a. Ishummaan tun adeemtu malee. Laa abadan isin manaan baatu. Qilleensa bar biyya kanaan beektu waa'ee. Amma qilleensa asii battee bitee baddamu qilleensa asii asii balleessa. Laa wanni na balleessu jirtu. Kanaaf hojja akka deemnaa deemnaa harmanaatti deebi'u wayya. Ani deebi'u hin jedhu. Ishuu baasu haa baafattu malee. Ani hin deebi'u. Jara hin makne tan. Ani deebi'u. Achumatti deebisee amma achirraa dalagaa soo ofa malee maal tana haala kanaan. Ani yoo deebi'etti kana dirqisiisu taates magaalaa seeneetiin bada malee abadan mana keessa hin deebi'ee. Magaalaa seentee kan badde. Ani laala gaa nama biyya teenyaan dhabamu malee hin deebi'u mana keessatti. Nama biyya teenyaa biraa maal godhu dalagaa dalagaa dhuftee wayi nama bira taa'u dhufte. Bakkuma fedhee hin taa'u. Ayama wayi nama bira taa'e siin jee guyyuma muraasa. Guyyuma muraasa osuma taa'ee dalagaa Akkuma deema. Hin deebi'u hin jiru mana keessatti. Hin deebi'u. Ati deem gadi immoo karaa maaliif ganamas koon laale galgalallee koon laale maaliif obbolummaan nu gidduu jira naaf ta'e isiillee nurraan bataatu fira waan fedhe yoo ta'e rahimaa nuti dhuftee ilaaluu dandeessa. Garuu immoo mana keessatti deebi'ee isii ilmaan keessaa baasuun barbaadu. Baay'ee gataa ta'e erga deddeebu laalatuma furmaata goona halaas. Eeyyuu galate haa ilmaanii malee. Wanta kanas kaameraa dura kattina asii jira keenya halaas wanta wanta takka if keessatti gadoo anaa bicha waan nuti bira taa'ee Eeyyuu. hunda jechuudha kaameraa gubbatti hin baasnu. Takka anti yaa jara keenya isin illee yaada keessan koomentiirratti nu haadha akka itti ibsu wayyamoo achi gartee ofirraa wanni godhu wayya asumaan dalagaa ofuu wayya. Hubattan yaada keessan illee nu ibsadha. As hedduu galatooma warra fituu tana haga dhumaa daawwattan hundi keessaniiti. Nagaatti nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.